Dhaamannee har'allee dhaamsa qabnaa fi dhaamannee dhaamsi kenna mootummaa naannoo Oromiyaatii fi dhaamannee akkuma beektan san ittiin nu geettanii fi dhaamannee hordoftoonni keenya warri Tiiktookii, warri Feesbuukii, warri Yuutuubii hundi keessanuu sheer gootanii mootummaa keenya biraan nu geettanii fi dhaamannee. Mootummaan keenya masaraa nu ijaaraa jiraa fi dhaamannee masaraa mootummaa ijaaramuu waan gaarii fi dhaamannee. Oromoon rakkoo masaraan qabuu fi dhaamannee Oromoon kaleessayyuu odaa jalatti wal bulchaa turee fi dhaamannee. Wanti Oromoon ijaaruu dadhabe sirna nagahaa ijaaruu dadhabee fi dhaamannee mootummaa irraa wanti barbaannu sirna nagayaatii fi dhaamannee. Haawwotiin teenna nagaan gacciiftee haa bultuu fi dhaamannee. Daldalataan keenya nagaan haa daldalatuu fi dhaamannee barataan keenya nagaan haa baratuu fi dhaamannee qotee bulaan keenya nagaan haa qotatuu fi dhaamannee. Qabeenyi Oromoo saamamuu haa dhiisuu fi dhaamannee hawwiteen teenna masaraa mitii fi dhaamannee. Masaraa Oromoon kaleessaa odaa jalatti wal bulchaa ture har'allee bakkuma isaa ta'etti wal bulchaa fi dhaamannee lafti masaraa irra ijaaraa jirtanillee tama Oromooti sunillee waan hamtu jechuu kennaa fi mitii fi dhaamannee masaraa ijaaruunillee bareedumaa fi dhaamannee ammoo wanna masaraa dursutu jiraa fi dhaamannee. Yoo nageenyi jiraate mootummaan sunuu pirezidaantiin sunuu masaraa san keessa taa'ee Oromoo bulchaa fi dhaamannee. Oromiyaan nagan qabduu fi dhaamannee dhaloota lafarraa duguugamaaraa fi dhaamannee. Duguugaan ta biyya keessatti waraanaan duguugamaa jiran qofaa mitii fi dhaamannee daangaa ce'ee biyya namaa keessatti. Dhaloonni jenereeshiniin ammaa lafarraa dhumaa jiraa fi dhaamannee gammoojjiin biyya Arabaa cufti. Reeffa ilmaan Oromootii fi dhaamannee galaanni reeffa ilmaan Oromootiin guutamaa jiraa fi dhaamannee biyyoonni Afrikaa reeffa ilmaan Oromootiin guutamaa jirtii fi dhaamannee manneen hidhaa reeffa ilmaan Oromootiin guutamaa jiraa fi dhaamannee. Kuni nurraa haa dhaabatuu feenaa fi dhaamannee. Masaraan hawaasa hin qabne uummata akka faayidaa hin qabuu fi dhaamannee hawaasni nagaa dheebotee fi dhaamannee nageenyi uummata keenya keessatti haa deebi'uu fi dhaamannee. Dhaamannee Finfinneen kaleellee ta Oromootii, borullee ta Oromootii, iftaanillee ta Oromootii fi dhaamannee. Ammoo mana keessatti ijaaruun Oromoo sobuun hin danda'amuu fi dhaamannee. Handhuurti Oromiyaa Finfinneen lafa Oromooti jedhamee ta Oromooti qabeenya Oromooti teessoo sabaaf sablammootaati jedhamee sirna ittiin bulmaata biyyattii yookaan higga mangistii jettan san keessa haa taa'u feenaa fi dhaamannee. Chaayinaan illee dhuftee eetiin waajjira achi keessa ijaarattee fi dhaamannee Ameerikaallee dhuftee imbaasii achi keessaa qabdii fi dhaamannee biyyoonni addunyaa hundi dhuftee achi keessatti imbaasii jettee mana ijaarattee fi dhaamannee. Oromoon masaraa lafa ofii irratti ijaarachuun wamaa waan faarfamuu mitii fi dhaamannee. Kaaraat kiiloo sunilleen ka Oromootii fi dhaamannee lafti tun ta Oromoo ta'uun haa mirkanaa'uu fi dhaamannee mana irratti ijaarachuu mitii fi dhaamannee kaayyoon Oromoo. Kaayyoon Oromoo lafti tun qabeenya Oromoo ta'uu seera biyyattiin ittiin bultu keessa haa taa'uu barbaannaa fi dhaamannee. Mana ijaaruu irra sirna akkasii nu ijaaraa fi dhaamannee sirna nagaa Oromoo buusu ijaaraa fi dhaamannee. Oromoo du'aatiin irraa haa dhaabatuu fi dhaamannee qabeenya Oromoo bakka maratti ugguramee Gujii irraa warqiin ugguramee Arsii irraa qamadiin ugguramee Harargee irraa jimaan ugguramee Walloo fi Wallagga irraa bunni ugguramee Jimma irraa bunni ugguramee qabeenyi takka takkaan Oromoon ittiin jiraattu uummata kanarraa ugguramee bakka malatti keellaan itti ijaaramee abbaan qabeenyaa qotee bulaan qabeenya ofiitti fayyadamuu dadhabee jiraa fi dhaamannee sirna saamichaa ijaarattan kana nurraa diigaa masaraa nu ijaaraa fi dhaamannee dura sirni uummata keenya saamaa jiru kun haa dhaabatuu fi dhaamannee. Oromoon ka dheebote masaraa mitii fi dhaabannee. Oromoo ikonomii ofii hojjetee ittiin jiraachuu dadhabee jiraa fi dhaamannee. Oromoon qabeenya ofii horateen jiraachuu dadhabee jiraa fi dhaamannee. Sirna hawaasa kana jiruu isaa jijjiiru ijaaraa fi dhaamanne. Sirna hawaasa kana saamaa jiru caasaa gubbaa irraa haga milishaa gandaatti haga hidhataa gandaatti uummata keenya saamaa jiru kana sirna nagaa ijaaraa fi dhaamanne masaraa inuma dhaqqabdanii fi dhaamanne yoo nagaa qabaattani raasaa keessallee teettanii Oromoo hoogganuu ni dandeettanii fi dhaamanne yoo nageenyi hin jiraate masaraa miti. Osoo jannata addunyaa kana gubbatti ijaartani Bakka nageenni hin jirretti bulchiinsi namatti mi'aayuu fi dhaamanne. Ijaaruun keessan bada hin jennee fi dhaamanne. Lafti irratti ijaartanillee akka waan lafa namaa irratti ijaartanii, akka waan Ameerikaa dhaxxanii Ameerikaa Waashingitan DC keessatti nu ijaartanii faarsaan oolinaa fi dhaamanne. Lafa teennarra ijaaraa jirtanii fi dhaamanne. Lafa lafuma tan ta'e irra mana kan kee yoo ijaarattu wanni ati lallabdee dachii balleessituuf hin jiruufi dhaamanne. Manni kan keetii, lafti tan teetii irratti ijaarattaa fi dhaamanne. Kasan caalu bakka cufatti ijaaruu qabdaa fi dhaamanne. Handhuura Finfinnee 4 kiiloo 6 kiiloo keessatti hidhattee daangaa daangaa irratti osoo hin taane achitti ijaaruu qabdaa fi dhaamanne. Osoo gaafa duraa nuun mari'attanii wanni daangaa irratti ijaartaniif hin jiruu fi dhaamanne. 4 kiiloo beeta mangistii Minilikii jedhan san cinatti ijaartaa fi dhaamanne. Lafa istiraateejii taate Hinxooxxoo gubbatti ijaartaa fi dhaamanne. Eega jetta akkuma isin jettanittuu nuti ima qeeballa, ammoo naga feenaa fi dhaamanne. Nageenyi uummata kanaa haa bu'uu fi dhaamanne. Ani dhaamadhe irraa bu'e, mootummaa keenna mana masaraa mootummaa naannoo Oromiyaa ijaaruun kee sirrii miti jechuu kennaa miti. Tan akkasitti nu hubatta. Ani dhaamadhe irraa bu'ellee, warri share godhuu beektan share godhaati. Mootummaa keenya biraan nu gaha. Masaraan keenyallee ka bakka gayu haa ta'u. Masaraan keenya masaraa naga nuu fidu Rabbi nu haa godhu. Masaraa isa wajjiin nageenyi Oromoof dhufu haa ta'u. Kan dhaamadhe irraa bu'e, nagahaan oolaa, nagahaan bula.